Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota baga nagaan gara chaanaalii Aziz Jaaluutti nagaan dhuftanii egaa namoonni chaanaala kanaaf haarawaa taatota laayik, sabiskiraayib, koomentii, sheer gochuun dagatinaa. Egaa har'a kan nuti waliin ilaallu jechuudha. Akkaataa waatsaappii keenya guutummaan guutuutti jechuudha. Faayila yookiin immoo jechuudha ergaa namni nu ergee yookiin ergaa nama argine wajjin guutummaan guutuutti bilbila biraa irratti jijjiiruu dandeenyudha jechuudha. Egaa jalqaba irratti maal gochuu qabdu? Bilbila keessanii gara galfadhaa. Bilbila keessan akkatti garagalfadhaatii hordofaa. Egaa akkuma waatsaappii keessa seenneenii lakkoofsa keenya jechuudha. Lakkoofsa ittiin bilbila biraa irratti banachuu barbaannu sana jechuudha. Faayila guutuu ittiin dabarfachuu barbaannu sana bilbila haaraa sana irratti hin guunne jechuudha. Akka irratti erga kanatti itti guunnee booda next jennee gara fuulduraatti deemna jechuudha. Egaa hanga inni nu banutti hin jechuudha ibsaanii. Continue jenna jechuudha asitti. Egaa ammas continue jennee fuula duratti hin deemna jechuudha. Yoo inni kan miisajii isin gaafate immoo miisajii itti galchitu jechuudha. Don't jennaa asitti. Egaa akkuma argaa jirtanitti back up akka inni godhuudhaaf maal gochuu qabna? Steepiyan isinitti himu kana hordofuu qabdu jechuudha. Egaa kabajamtoota fi hordoftoota neetwoorkiin kiyyaa waan ammallee hin hojjenne jechuudha qajeelaa yookiin saffisa waan hin qabneefi. Egaa asitti jechuudha bakka isinitti himu kana restore bakka jedhu kana hin tuqxu jechuudha. Maaliif jennaan daataa hundumaa jechuudha ergaa waan arge baakaap waan gochuu deemnuuf iskiippii dhiiftanii kana tuqxu jechuudha. Maaliifi wanti isinii iskiippii hin tuqneef jechuudha irra dabarfachuudha waan ta'eef daataa baay'ee waan guuttatee jiruuf jechuudha. Dafees illee wanti kun jechuudha dafee kan gadi bu'u miti jechuudha. Neetwoorkii gaa barbaada. Egaa hanga inni jechuudha sararri jalaa kuni dhufee duubana jechuudha bakka mallattoo bilbilaa kana isa cinaa jechuudha gara mirgaa kana ga'utti obsaan eeguun dirqamaa jechuudha. Maaliif jennaan daawunloodiin geeraa jira jechuudha. Amma sa'aatii 8 fi daqiiqaa 34tti daawunlood ta'ee dhumaadha jechuudha. Iimeelii kiyya kanarratti garuu kana hin ga'u jechuudha. Haga inni dhufee duuba xumura kana ga'utti eeguun dirqama jechuudha. Hojii keessan hojjetachuudha ammasitti yookiin immoo bakka biraa deemtanii waan biraallee lallaaluu hin dandeessu jechuudha. Amma daataan kun abdeet ta'ee bilbila kanarratti jechuudha achi dabarfatutti eegdanii jechuudha. Sana booda yeroo inni jechuudha guutee dhufee duuba naga'e jechuudha. Maal gootu isteeppii fuulduratti jiru hordofamuu qabatu jira. Sana kan waliin ilaalu ta'a jechuudha. Ammaa fi viidiyoo kana jechuudha yeroo lammaffaatitti itti deebina jechuudha. Amma maaliifi daqiiqaa muraasa fudhachuu waan danda'uuf jechuudha. Daqiiqota kan lakkaa'ama fudhachuu danda'a. Egaa isinis keessan akkas gochuu qabdu. Amma yeroo kaanii walitti deebina jechuudha. Egaa kunoo deebineerra jechuudha yeroo lammaffaadhaa fi egaa ergan akkanatti nu raayite maal goona next goonee fuula duratti deemna jechuudha. Okay jenna jechuudha asitti kana okay tuqxu jechuudha. Okay tuqxanii jechuudha. Fuulduratti deemna jechuudha. Okay kana immoo maal goona maqaa barbaaddan jechuudha. Itti barreessitu jechuudha. Egaa itti barreessina. Maqaa keenya erga guuttannee as dhufna jechuudha. Bakka kana sadanitti filattanii as keessaa immoo warroota kana sadantu jira jechuudha asittisi. Keessaa jechuudha guyyoota hojii weestaa biizinesii waan ta'eef kanatu jira jechuudha. Nama fakkeenyaa fi maandayii wantoota garaagaraa jechuudha. Kana filachuu danda'ama jechuudha. Garuu nuti kan fakkeenyumaaf itti agarsiise malee hin barbaachisu jechuudha. Isa yadduu kanarra kaawwanna jechuudha. Amma isaan tuttuqa kana dhiiseeni isa yadduurra kaa'een deemna jechuudha. Nekistii tuqna jechuudha. Raayitii waan qabu guyyuma hundumayyuu jechuudha. Guyyaa torbanii ammas nekistii dhiibnee iskiippii kana tuqna jechuudha. Gara gubbaa kana. Erga kana goonee diskiripshinii yoo nu barbaachise itti barreessina jechuudha. Waa'ee daldalaa yoo ta'e nama daldalaa hojjetan yoo ta'e egaa akkas goonee yoo marge jechuudha. Egaa fuulduratti deemnee erga bakka kana dhufne jechuudha. Hin eegganne jechuudha. Nekistii tuqnee erga dhufne haala kanaan banameera jechuudha. Waatsaappiin keenya banameera. Erga kana goonee kabajamtootaa fi hordoftootaa gara duubaatti deebinee jechuudha. Bakka ergaa namaaf erganutti bakka kana jechuudha. Yeroo tokkoof gadi cuqaastu jechuudha.
bakka xiyyaa kana yeroo tokko xiyyaan isinitti agarsiisu kana yeroo tokko gadi tuqxu jechuudha. Kana gadi tuqxu jechuudha. Egaa jechuudha akkuma argaa jirtan lakkaa'uu eegaleera jechuudha. Isinii bakka kana ammas yeroo lammaffaadhaaf hin tuqxu. Egaa jechuudha inni kuni ammas daawunlood ta'ee duuba ga'e jechuudha. Xumuramee yeroo jedhee egaa ergaa bara 2024 weestaappii kana irratti ergame waliin ilaallaa sabiskiraayib godhaa hangasittuu. Egaa kunoo deebineerra jechuudha. Egaa namni kun jechuudha bara 2024 wal dubbisnee turre jechuudha. Ergaan kuni akkuma argaa jirtan kan bara 2024 ti jechuudha. Egaa kana jechuun waggaa tokko of duuba deebine jechuudha. Deeffanneerra jechuudha. Akkuma argaa jirtan kunoo bara 2024 jedha jechuudha. Egaa akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Laayik, sabiskiraayibii, sheerii, koomentii gochuudhaan wantoota gaaffii isinitti ta'e koomentii jalatti akkana gaafattan kabajaaf jaalala isin gaafadha.